Siin fannisaa siis gubeetiin siis gubatila. Dhugumatti moo? Wallaahi wallaahi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Jirra jirtu hordoftoota kiyya kan asiin na daawwattan. Yeroo hundaa'u bakka jirtanitti nagaa fayyaa qabdani isin jecha walitti dachaa nagaa arraan tana sagantaa ajaa'ibaa takka qabannee isin dhiyaanneeti jirra. Sagantaan tun akkam yoo hojjetan taate gaa akkuma beekamu gaa Ajmal amata 2 dura akkaan ijoollee fudhadhee biyyatti galee jirus quba qabdan guutuun keessanuu jechuudha gaa. Egaa mee eega biyyatti galtee maalirra jirta? Wantoota adda addaa kan duraan gartee dalagaa turtes dhiiftee jirta. Warri jettanii keessaan naa bilbiltanis ni jirtan. Warri keessaan bilbiltanii haati ijoollee yeroo takka takka viidiyoo haati ijoollee biran jirre waan waraabnee maxxansinuuf haati ijoollee hin galle waan jettu jettan jettanii nu gaafachaa kan jirtan ni jirtan jechuu baay'inaan illee ta'uu baatu. Egaa arraan tana waan ajaa'ibaa qabadhee isin dhiyaadheetiin jira. Egaa egaan dhufee amata 2 dabreetiin jira jechuudha. Biyya tana amata 2 fixeetiin jira. Eega biyyatti galtee amata 2 fixee kana keessatti takkaa piraanka hojjettee ni beektaa. Egaa hordoftoota keenya arraan tana viidiyoo ajaa'ibaa waan ajaa'ibaa takka qabadheetiin isin dhufee jira. Ana biratti ammoo yeroo duraati, yeroo jalqabaati, yeroo takkaffaati kan waan kana dalaguu deemu jechuudha. Nama yuutuubaa ta'ee, nama yuutuubarra dalagaa ture ta'ee akkasuma wajjin yeroo dheertuu addaan turuudhaa wajjin takkaa dalagee hin beeku jechuu waan kana. Amma gaa arra dalaguuf hin deemu. Maal yoo hojjettan taate? Arra haadha Abzaa irratti bilbila. Haadha ijoollee, haadha mana kiyyaa irratti bilbila. Bilbilaan irra bilbila. Maaliin jaan? Ani amata 2 biyya galeen si eegaa ture. Garuu immoo ati arra hin dhufne. Turtee jirta. Amata 2 kunoo amata 3 hin deemu. Kanaafuu ijoolleen teetis na cinqitee jirti yan. Ijoolleen na cinqitee jirti. Amata 2 kana ijoollee ol qabee qaqqabee dalagaa fi ijoollee wajjin fitinaa seeneetiin jiraan jaana boo. Fitinaa seeneetiin jira. Kanaafuu ammaan tana khalaas atis dhufuu diddee biitee ati keessa jirtu si galchuun deemtu. Kanaafuu ani khalaas amma takka laallachuuf hin deemaa, fuudhuuf hin deemaa, hayyama ni gootaayi jeetiin gaafadhaa. Kanaafuu gaa nu faana turaa irratti bilbilaa jechuudha. Irra bilbilaa. Kanaaf waan isin jettu nu faana turaa. Okay. Okay. Afaa gaa hordoftoota kiyya. Itti naynaa. Akkuma beekamu kunoo bilbillisii kana harku jirtan natti fakkaata. Harku jirtan natti fakkaata. Bilbilli kunoo Habiibtii ja'a. Akkuma agartan gaa lakkoofsisii duwwaa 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 9 6 7 7 3 akkana lakkoofsa biyya isin jirtuuti ni beektanii lakkoofsa noormaala. Amma itti bilbillaa waan isin jettu kan waliin laallu ta'a nu faana turaa isin hin jenna gaa. Telefoonni gaa asii bahara horee hoggaa biyya san dhaqetti ni tura beektee xiqqoo yaamu jira dhageessaniin isaa. Yoo kaasuu baatte gaa kaasuu fi kaasuu dhabuu ilaalla. Yoo kaafte ammoo bareeda. Yoo kaasuu baattes itti deebisnee ilaalla. Hello. Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullah. Akkam nagaa jirtu? Alhamdulillah. Fayyaadha? Fayyaadha, alhamdulillah. Maali sagaleen? Hin dhaga'amaami sagaleen tiyya? Hin dhaga'ame. Akkiin jee? Dalagaa irraa galtee? Galee maru. Hundeen Akkiin jee? Akkam sila amma hin dhiyaanne isa? Maal sagaleen kaa? Waay. Hello. Hello. Nin dhagaa, nin dhagaa. Sirreessa kaasuu telefoona sagalee dalagautti hin jirru. Nin dhagaa. Ayyee. Sirriitti si dhagaa. Sirriitti si dhagaa jee. Ayyee akkiin jee? Ammaan tana jarri kun guyyaan isin galchuu haa galuuf hin beekamne miree amma dura? Amma gaa ani tureetiin jira. Amma tureetiin jira kaayeti unu amma sadiif deemnaati amata lama dabreetiin jira. Kanaafuu akkam jetta reeti amma firraa takkaan laalladha akkam jetta? Anis raayii jijjiiraa firaa fuudhee. Maal jette? Firaa fuudhiin jedhanii jijjiiraanis hin galu maaliin godha kanaaf. Jetteere? Ee wallaahi. Maali kaa duba jechuun gaamee amata 2 3 kunoo kaa ajalli kunis hin beekamu guyyaa kanaan du'aanis hin beekamtu. Aadi aadi fuudhi kanaaf. Bagumaan loon hin fuudhi fuudhi natti waa hundumaa hojjetu waraqaa kiyyaas naa kan. Waraqaa kiyyaas naa kanne maali kaa tana maaltu fide duba? Gaafa galtee sanis jaarsuma jaarsuma jaartumatti jetta lama daati maal rakkoo qaba? Anta lamada taasisuun hin ture. Ijoolleen ta'e hoo? Almuhimma waan si waasatu ni beektaa ajmal. Atuu ni beektaa? Ayyamtee jechuun akkana jechuun miti rakkoo hin qabu. Rakkoo hin qabu fuudhi laakiin ani immoo si wajjin hin jiraatu haa kanaa maaliin si wajjin godha. Ni si hin galu umrii biyyaa. Ma waay ma. Ijoollee siyaasachaa jirtiin. Ayyee. Kummaan diyan jirtiin ijoollee. Irra dhumee jira. Osoo niifiin ani piraankiidhaan jiiniin daawwattoota keenya. Yeroo jalqabaatii fi hanqaniin itti bilbilee akkana jeen yeroo jalqabaati. Dhageessanii jirtan natti fakkaata. Bilbilee irra dhumee jira. Kanaafuu maal gootan ni beektanii? Amma kaa dhageessanii jirtanii kanaaf amma citee jira beektee bilbillinis citee jira. Irratti hin cufne maaliif rasiiduma fixee dhaabbate malee jechuudha. Amma ganaa gaa isiin akka tattaatu isiitu beeka. Piraankii goona jeetiin bilbilee osoon piraankii piraankiidhaan jiiniin sagaleen telefoonni citee kanaafuu gartee yoo rabbii keenyaan taate mee irra deebisneeti yoo dhumuu baate mee ilaallaafachuu. Sorry, your balance is insufficient. Please recharge your account. Okay, fixee jira. Afachu maallaqa itti fuuneeti itti liqeessin itti wanna gooneeti bilbilaa fi anuma faana turaa gaa. Dubartiin akkuma fedhe yoo taate hin ayyamtu. Hin ayyamtu anugaa yeroo jalqabaati beektaa takkaa piraankiis maal isarratti hin dalagne isinugaa arguutti jirtanii. Okay. Egaa amma itti wanni fudhatin jira. Afaatti bilbilaa ammas. Itti bilbilaa waan jettu waan jettu laalla waan jettu laalla. Ayyee. Sabbee shabakaa seeneetiin jira lafarraatiin jira. Shabakaa seene laa kanumaan kanumaan dubbadhuuti akkin jee. Okay. Maal rakkoo qaba jetteeti maali gaadilan akkanatti? Asiin duruun siimee bara asii jecha kan hin galuu deemu. Fuunaanis ummaan tiyya ijoollee keessa naa jirti. Ummaa tiyya yoo feetanis mana sanitti galfachuu ni dandeessa jaarti. Niin fireessaa ummaa tiyya niin gargaara cinqeen qabu. Atis ni gargaarti ijoollee ta'e. Taana jechuudha ati wanni si bira jiru kana jechuudha. Antana raayin tiyya ta'e naafiraa. Ta xumuraa. Biyya akkasitti niqaa godhattee anillee waraqaa tiyya naafirti cinqeen qabu sanimmaa. Kanuma jechuudha. Aywa kanuma jechuudha. Garaa nama jabaatta immoo ayyaa haa ta'u akkanumatti laaftuma tanatti. Atiitu fadhee bire namni amma shan gijaa wajjin jiraata. Seenaan atiitu fadhee kanas maaliin godhareera. Hin galtu jechuudha. Baguma eegaan biyyan dubbiin eegaan hin galiin niin fuudha naan jeeni gijeessani kan hin filaayifannitu asitti naan jettee aji. Hoggaa galte yoo eega dhufte booda yoo inni fuudha jee na jamtu illa. Isiin fannisaa siis gubeetiin siis gubatila. Dhugumatti moo? Wallahi wallahi. Seedaa isin bineensuma manaati bineensuma gaaraati waan namaa miti akkas taanaan. Akkasiiti waan si baasaatiin beeka guyyaa fuute immoo arrabbitti si dhiise siyaatu fuute. Waraqaa seenaa erga waan biraa walirraa hin qabnu ilmaan wajjin qabna. Ana ijoollee akkuma duraanitti ummaa siyyaas maallaqa sirriitti ergaa fi kalaas anaa fe'atee obboleeyyan.